Assalaamu alaikum yaa ummata keenya kan dhihoos kan narraa fagaattan jireenyaan waliin nu haa milkeessu gaa rabbiin keenya rabbiin nuuf haa tolchu itti gala keenya akka deemnu faana ergama rabbii keenya namni milkaa'u fedhu du'aa fi jireenyaan qabachuudha cimse karaa nabii keenya. Karaa sahaabota laallachuu fakkeenya jiruu kophaas ta'ee hawaasa wal keenyaan itti deddeebine fakkii walii keenya akka rabbii keenyaan taanu salaama natamannaa liqaaka bisalaama. Nu kun faan akka biyya hambaa mana manaan beeynumu lakkibboo keenya beeku rabbi beeka wallahi rabbi beeka. Afootu nuuf jedhanu malee. Ma amma Ila, kaleessa, ila. Amma zamana kana halkan illee deemuu jalqabneerra. مشعل الحرام مشعل الحرام عندهن عرفة عندهن زمزم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انتين يرهبو قاتا والركابن قاتا والركابن قاتا والركابن انتين يرهبو eessa ijoolleen halkan keessaa sa'aatii meeqa isa? Akka biyya Amma keenya. immoo Moobaayiliin kee jira. Ijoolleen eessaayyee ijoolleedhaa maaliif nubbo? Waa walakkaan walakkaan dhibbaa rukutameera. Ijoollummaan hin jiru. Utuunu manneen gadda jedhu 40rra meeqa taa'ee 30 wayiirra meeqa taa'ee dabarfachuu didee mucattii tokkotu Ameerikaanitti argee yadiraa umriin koo umriin kan kee meeqaa hin jennaani. Ankoo 19 naan jette isiin hangafa. Innaan isiin quxisuun immoo inde koo atoo meeqaa jennaani an 24 amma kun 25ffaa galeeraa jette. Ta hangafaa 19. Isiin hangafaa 19 isiin quxisuun 25. Narkaa badee maal akkam akkamiin diisiitti wal agarreetti mana ijoollee keenyaa tokkotti. Maa ijoollee koo akkam akkamii dubbiin umurii mormuu kun egaa silumaa. Yamanii fi Jimmatti faa dubbiin umurii mormuu. Allahu akbar. Bismillah jennaaniin. Bismillah jennaan umurii umuriirraa jalqaba maal jennaan umurii mormuu umurii yoo dheerate duutii faana dhufa se'anii ijoolleen keenya badaa duutii faana dhufa se'anii umurii mormaa oolla guyyaa kana guutuu. Umrii mormuun gaariidha bar. Mormachuun gaarii waa hojjechuuf. Waa hojjechuuf yoo ta'e. Naan egaa Khayrun naasi inde koo atoo ati isiin hangafaa isiin hangafaa 19 isiin quxisuu 24 maali akkam akkamii haalli kun naa galuu dide jennaan abbaan jarjaree dabarfachuu danda'a naan jette. Biraa taru. Egaa abbaan jarjaraani. Akka konkolaataatti. Abbaan jarjaree dabarfachuu danda'a. Jalaa goruu danda'a. Awwaayii 19 irraa socho'uun eeginnaan jette ebbo. Barbaanna assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatuh. Waa biraatii miti haaluma biyyi ambaa kun yeroo ammaa kana keessa xixiqqoo naannoo hin jirru akka namii lafa geeffannee hiixannee yeroo gariis immoo biyyummaa ambaa kana keessa silama biyya ambaa akka qe'ee keenyaati. Akka biyya ambaa kana beeynu keenya iyyuu beeynaare. Nu kun faan warri afaan kana haasa'u afootullee naa jiraati. Garab. Sa'a 9tti 8tti. Maa jaallannaan deemne? Obbo nama haasofsiisaa obbo namni. Jaallannees hin deemne jaallannaanis hin deemne. Utuma hin jaallatin jaallannees hin deemne jaallannaanis immoo hin deemne. Akkuma itti teenyu dhabneetiyyii nu teessuu dideetuma jennaanumayyee egaa boolloon nama dura seeneef ifaa jenne tuma itti deemne malee abboo biyyi ambaa ela ela waan Si teessisuu diddee boo taa'uma diddee. Ela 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 mee waan inni fakkaatu ilaalaa ela inuma ilaalaa halkan kana halkan ilaa lafti halkan waxxeessa halkan ilaa ela biyyi boola akkana bakkee inni kaan bakkee nammee kaameeraa koo takka barbaadetti haasofsiisuu didee iyyuu malee akkam barbaadetti naa buutee fayyii intini jechuu dide malee ambaa kuni Daa bareeda. Ijaarratanii bareechan maal caalaa ijoollee keenyatu hojjete. Ijoollee irra caala wallaahi wabillaahi annan beeka kan naannoo kana laamma Muzdalifa jirra. Muzdalifaa jirra beeytanii amma. Inuma laallaa. Inni beetuma dhufne irra caalaa ijoollee keenyatu hojjete. Ijoolleen keenya warri asii hojjettanii galtan yoo galtaniitti ta'e hogumni keessan hoguma biyya keenyatti yoo xiqqoo bu'aa qabaata ta'e magaalaarraan fagaatinaa. Yoo xiqqoo gaaf tokko nama isinitti taajumu argatan hin beekamu. Qabattanii. Ilaa inni kaan sabbaaka jedha maqaa danuu qaba gaa beektaa. Tarii biyya gallaan inni kaan sabbaaka inni kaan najjaara jenna maqaa keessa wallaalanii ilaala. Addaada ila anaa ila biyya keenyatti anaatsii afaanii ganda keenyaatiin anaatsii sabbaaka beekuan. Baabbaa sarraatanyaa. Baabbaa sarraatanyaa ishee. Maan qabnu kanaaf hin afaan isaa wallaale. Baabbaan hin jiru eessaa sarraatanyaa argatta. Bishaan no karabbi baroodduu jirra boo waa jedhaan jiru boo kanaafu. Akkam fayyaadha jettanii jara keenya naguma baga jiraattani Muzdalifa jirra. Muzdalifa jirra biyya amba mashaara al-haraamiin jirra mashaara al-haraam kana keessatti wahin nama eega asitti kun ola lafti kun qulqulluu akkuma isin agartanii bakkeen kiiloomeetirii meeqaan isaabamu qulqulluu makiinaallee testii ta'e bara 2022 dirree kanatti wal ga'ee taa'a namni abbaa gurra cabaa nuun jedhu hin jiru eessaa dhuftan nuun hin jedhu waa isaan jiru eessaa eessaa dhuftan nuun hin jedhanu. Laali waa ammoo isaa achirratti maal yaadadhe si fakkaata? Isin beekamtii hin qabdan namicha nuun jedhe ka. Yaadadheeti. Baga jedh baga dhabne haadhasi. Beekamtii dhabneetuma hawaasa beeksifannaan lamuu nafne bar. Beekamtiitti maal fuuna boo? Biyya ofii keessatti. Biyya keenya keessatti beekamtiitti maal hin fuun? Maa an gaaf tokko kanaaf ani bar rakkadheen sababa namicha sanaatiin. Akka namaa ta'uu yaanneen beeynu bar. Bakka namaa ga'uu yaanneen beeynu akka namaa ta'uudha malee. Bakka namaa geenya hin jenne bar takkaa takkitti. Biyya keenya keessatti of ta'uun rakkisaa dhalaa inni shakkii hin qabu silaa. Ganda keenya keessatti of ta'uu walakka of ta'uu rakkisaa hin jiru. Yoo of taate waa meeqaa walitti butama akkamitti na ta'uu diddeedhaan. Si galtee himatamteetu sitti murteeffamuu hin mala. Rakkisaadha inni jechuudha. Amma gaa biyya akka ambaatti bareedduudha gala akkasuma hojiin immoo yeroo biyya keenya jedhamu kana daftanii siyaasaatti nu jalaan geessinaa jiru. Akkas. Daftanii siyaasaatti nu geessinu jalaan geessinaa. Akka siyaasaatti waan argannees qabna waan dhabnees qabna. Mamii tokko malee waan rakkanne qabna waan asiif achi jejjennees qabna. Sinii galeeraa dubbiin akka lachuuttuu isa kana jennee isa kana laata tokko faarsuuti isa tokko waa jechuun dirqama keenyaa miti. Dirqama keenyaa miti. Kana jennaan daftanii achi nu jalaan geessina haala biyya keessaa fakkeenyaaf amma hattuu biyya keenya keessatti mootummaan hin barbaadu. Akka mootummaattis yoo fudhatu. Mormitoonni hin barbaadu. Hin barbaadan hattuu. Nama ta'e yaannaan birmaduu hattuu hin barbaaddu bara. Biyya ambaawwanni nama isinitti agarsiisee kiiloomeetirii 15 20 kun akka kana ilaa makiinaalee testii ta'e asitti dhaabee dhiisee deema namni. Maaliif jennaan namni ispiikee itti buqqifatu hin jiru. Ispiikoo makiinaa deemaa jiru irraa buqqifataa miti sa'aatii kana. Wallaahi kan koorraa buqqifatan. Makiinaa deemaa jiru gurbaan soddaa kootii tokko makiinaa qabatee akkana deemaa jira. Makiinaa deemaa jiru irraa buqqifatanii fiiganii poolisiin dhaabatee laalaan lama namni lama. Booleetti amma la gochuun halaala himachuun haraama. Yoo gochii halaala. Mee cinqii amma kana mee yoo akka mootummaatti fudhatte mootummaan isa kamiin eegee isa kamiin dhiisa jedhe. Yoo akka uummataatti himatte immoo akka uummataatti haasofte immoo yakkamaadhaati mataan keeyyuu. Akka mootummaattis immoo yoo ilaalte mee mootummaan poolisiidhaan wannumti inni ramadeetuu gadhiiseef sila hattuu eeguudha miti. Hattuu tattuu eegaa. Inni caalaan jechuudha hundaan jedhaan jiru immoo. Warra dhokatee keessa taa'uun jedhaa jira. Warri dhokatee keessa taa'anu. Dhiyoo tana. Walgahii geessinee. Bara poolisiidhaafuu poolisii barbaachisaa jira. Walgahii geessinee ba'a. Mindaa mootummaa nyaata. Intinii qabaa. Mindaa qabaa baajeeta qabaa. Poolisiinuu poolisii eeggachuudha barbaachisaa jira. Poolisii barbaachisaadha. Poolisii ofirraa eeguun. Sitti himuufi ba'a. Walgahii geenneeti. Tole inni irraanfannu tole. Walgahii ba'aa jirra. Tole. San booda irraa haxaa'u dhufe. Makiinaarraa. Makiinaarraa. Ogguu haxaa'u. Wannatti rakkate ta bishaan baastu tanatti fooxaa irra kaa'ee keessaa guura. Tole. Paatrooliin tokko na moggaa dhaabbata. Tole. Ani immoo beekee jira akka buqqisuu barbaadan. Nama sadiin jira konkolaataa keessa. Eshi. Bakkuma dhaabbanne sani gad utaalee yoo an jedhe jarri hin fiigan. Makiinaa xaa'uu fi. Makiinaan paatroolaa maal naan jedhe wasadoo ayidallam naan jedhe. Paatrooliin poolisii akkan. Wasadoo ayidallam. Maarree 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 gaa. Akkanatti jirraa'u. Itti sii dabaluuf jedhee. Tole. Amma gaa biyya ambaa qofa faarsaan oollu. Poolisiidhaaf poolisiin nuuf ramadamu hin jedha kaa. Innumti poolisii uummatarraa eegu. Kan amma yakka hojjetu. Amma laa waan mootummaan akka mootummaattis yoo yaadde waan mootummaan hin beekne kumni tokko hojjetameeti wanni mootummaan beeku 100 ittiin eegama. Akkas. Kumni tokko akkuma mootummaatti yoo yaadde akkuma mootummaatti kumni tokko waan mootummaan hin beeknetu hojjetama. Akkas. 100 ittiin waan mootummaan beektutu eegama. 900 kan mootummaan hin beekne jechuu dandeessaaf hin siin kenna. Akka waan ramadamanii ijaaramanii gadhiifamaniiti. Eengadda Walloo Safar bakka jedhamutti makiinaan irraa gadi akkana deemu. Poolisiin jira. Warri eegu jira. Naannoon sun immoo sababa dippiloomaasii baay'atuuf silaa poolisiin hin gobbataayyuu. Deemuu keenya galuu keenya yoom irraanfanne nutti nu odeessinaan beeynaati. Galuu keessa hin irraanfatinaayi. Maal baalan beekaan. Ay jechuun wanna Muzdalifa irraa gara maa. Muzdalifa irraa gara Ramaati jechuu keessanii? Akka. Waa'ee soshaalii haasa'uun waa'ee hawaasaa haasa'uun anuma qaba. Waa'ee hawaasaa eeguun immoo sis anas qaba. Waa'ee dhimma uummataa dhimma biyyoomaa dhimma rakkinaa haasa'uun dirqama sis anas akka mootummaa qofatti miti kan inni haasa'amu akka biyyoomaattis hin haasa'amu. Mootummaan hunda sin argu kan mootummaa hin taane immoo hunda arguu hin dhabu. Hunda arguu dhabu. Garii dhiisaa garii dhiitaa ta'e malee. Sababa dhiyeenyaa kana Finfinnee keessaa wal ijaarameeti uummanni biraa afaan keessatti uummanni afaan keenya kana naasofnee fi uummanni biraa afaan magaalaa Finfinnee keessaa ijaarameeti Oromiyaatti achi ba'ee furiirraa hateeti achi ba'ee laga maali gaa galaanii hatee Finfinneetti deebi'a. Finfinneen maal taate amma? Mishigii bakka agartee bakka wanti amaan itti walitti qabamu. To'adhaa. Ismaayyuu immoo akka namni keenya hin baay'annedha jedhameetiyyi. Maqaan tokko bahee hin jiru isii 6 gadi isii 5 isii 4 olii. Maqaan tokko moggaafamee hin jiru. Aktivistoonni jara warri afaan biraa haasa'anu magaalaa keessa dhufanii guutanii keenya haasa'u. Maaliif beektaa isiidhaan qabanii isa keenyaa keessa ari'achuuf of qofaaf ammiyattootaa walitti dhiifamanuudhaaf. Lakkii boo dhiifnee hin deemnu. Wajjumaan akka rabbi nu taasisaa jirru. Wannumti nu bara dhiyeenyaa arganne tokko keessaa amma magaalaa Finfinnee keessa mataa ol qabannee jiraachuu miti hima. Silaansaa. Silaansaa akkana ture bara. Wa'eega. Abbaadan isin dhiifnee numa hin deemne akkam. Baa maal si fakkaate ustaaz? Waa lamatu keessa jira. Namni tokko akka faranjiin jettuun sani victimhood mentality inferiority complex waan jedhaniin kan argite. Yoo mataa keessa si waqaraa suutumaa si dhahaa si miidhaa guddattee dhufte. Bar bilisa taatee yoo hin guddatini gaafa gassi dhiisanillee Bilisa hin taatu. Hin taatu. Sangaa intini tokko arge fardaame. Fardame farda. Arbi akkasii bar. Lakki arbaa miti iyyuu arbi guddaadha iyyuu. Ilaa isa kan arbaa sana iyyuu hin argine arba hidhamus biyyi keenya hin qabu. Farda hidhamu qabna. Arba hidhamu hin qabnu beekte. Oduudhuma dhageenyesi viidiyoo agarreesi. Biyya keenya irratti wanti nu agarre farda. Dinqii rabbii farda. Maal miila kursii. Miila kursii hin takaaltu. Hidhamee bare mucaasa biyyitu geesse muka kursii miilatti hidhee callu beedee dhaabbata. Kursii sana 1000 yooti fardichatti baate feete fudhatee deema bare. Ammoo hidhaan jiraa hoo jedhee ofitti himee dhaabbata. Jedh haasa isaa soo barbaadde. Victimhood mentalitiin kun inferiority complex wanni jedhamiin kuni haqamee warra keessaan badintu jira. Kennuma keessaa jira. Akkanuma beekamaa. Hoo maa hoo. Guutuudha hoo. Lammaffaan. Tole. Iskoolaara. Tole. Iskoolaara kennu. Tole. Warra waa barate. Tole. Jira biyya keessa? Warra akkam ta'e si fakkaata. Warra barate waanuma barate sanuun baratintu jira. Barachuu ofii ofirratti wallaalee beekuu ofii ofirratti wallaalee. Barumsi kuni bifa lama qaba. Tole. Gariin nama barata. Tole. Garii isa baratan. Tole. Gariin nama barata. Tole. Daftarri kun beektaa guyyaa guutuu yoo siin galiin si qo'ataa oole malee ati isa qo'achaa hin oolle. Informationichi mayyuu. Informationichi basanuyyuu. Irra caalaan barri warri kuftan jedhaniin kun akkanatti kufa. Tole. Barumsumattu isa qorataa oola. Ahaa. Ilaalee namni kun nan baasu, namni kun nan madaalu, Nan madaalu. Sadarkaa kiyya hin gahu. Jennaan ati seeksii kenniteef jechuudha. Namichi kun laalee isaa godhatee barumsi kun deebii deebisaaf maal jedhee deebisaaf? Ana waliin gittuu deemi asii jedhan. Tole. Tole. Barumsumatti ofirraa geggeessa. Nama waliin gittuu namichaa geggeessa. Tole. Gariin barumsa barata. Tole. Garii barumsumattu isa barata. Tole. Iskoolaarri amma ati argitu irra gurguddaan kaasiin dura jiru kuni. Tole. Irra caalaan isaa jecha. Tole. Asiin dura ture kuni. Tole. Afaanuma Oromoo iyyuu yoo haasa'iin qaanfata. Haasaan keenya kun namaa galaa manni. Namaa galaa manni. Hundaa galuu baatus hunda wallaalu. Ila kan barumsaatu kana barka haasaa jiru. Tole. Erga afaan Oromootiin haasa'amami. Tole. Afaan Oromootiin haasoftee afaan Oromoo yoo hin galiniif akka namichi jedhe sani. Tole. Nama sadiin hidhamteeti. Tole. Karaa bulte daa'iidha sadiinuu. Tole. Tokko Baalee dhufee, tokko Boranaa dhufee, tokko Shawaa dhufe. Sadeen afaan Oromoo haasa'an. Afaan Oromoo haasa'an. Tole. Karaa itti qabanii milishaan qabee bulche. Eessa abbaa keessanii beektanii jedhe. Ila uummata hawaasa wal dagate wal baqate wal dagatetu sadiitti dhufe tokko Shawaadha, tokko Baalee, tokko Boorana. Tole. Waliin da'awaa deemti. Tole. Waraqaa eenyummaa irraa fuudhanii olaalan kun baal jedha kun Shawaa jedha. Kun Baalee jedha. Maaluma walitti fide. Kotta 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 isin bakka deemtan qabdan jedhanii walitti qabanii galchan. Silaa halqaadhaan yakkamtoota jennaan. Galchanii uummanni. Yakki isaanii muhamma lama maaliin lama ta'a? Daawaadhaa deemu miti. Maalibboo maalibboo maal rabbi. Bulchan. Iji. Hawaasni dhaabbatee eega. Tole. Kan Shawaa kuni. Tole. Akkasuma ka Booranaa kana inni dhaga'uyyuu. Tole. La deeme yaa dhufe maal ta'e kan inni jedhu kan dhageenya. Tole quraana namni biraa qara'u waan qaraatii waan kaan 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 du'aati ni biraa haasa'anu. Nu isa namuu gama gamaa waa qaba. Manni muka qofaan hin ijaaramu dhakaa qofaan hin ijaaramu. Manni dagalee barbaada, bismaara barbaada, qorqorroo barbaada, hokeessa barbaada, isa tilmaamee lafa kaa'u barbaada, injineera barbaada. Waa waani. Qaaf tokkollee maa kanan ta'iniidhaan taa'an jirnu. Amma ta'uu beeynu beeyna. Hamma ta'uu qabnu beeyna. Kiiloo keenyas beeyna. Ati akkamitti dubbistee yoo dubbistee tubbeettu. Boqonnaa irra jirta jechaa. Lakkii tokkichumaan hin argaa qaayidaan koo yeroon arge wal faana arga. Tole. Alaa kulli haaliin namni bakka jarri bulan argee itti dhaqe. Tole. Maalibboo maal taatanii jennaan karamarraa nu fuudhanii jedhe maaliif si fuudhan jennaan. Tole. Hambaalee dhufee inni Shawaa dhufee inni Booranaa dhufee eessaa wal geettan jedhanii nu qabanii jedhe. Tole. Akkamumatti bultarree jennaan maal akkatti bule qaba afaan Oromoo afaan Oromootti hiikaa bulee jedhe. Afaan Oromootti akka itti bulee iyyuu hin qabu isa kamiin akkana jedhu. Ka amma jidduu jiru jira ka Shawaa kun ka Booranaan dhaga'u. Hin dhaga'u. Ka Shawaan dhaga'u. Hinuman dhaga'u. Jennaan ka Baalee kuni maal akkatti bulee qaba afaan Oromoo afaan Oromootti hiikaa bulee. Afaan Oromoon afaan Oromootti hiikaa bulee kuni maal keenya agarsiisa yoo jette uummata adda godaane fageenya adda godaane afaan adda godaane. Kaas ani amma wanni jedhu. Pronunciationiin wal lagate. Iskoolaarri kenna. Afaanuma Oromoodhaa kan dubbachuu qaanfatuttu jira. Ahaa akka dhugaa qaba. Haa siillee dhugaa qaba. Jedhati. Lama jedhe. Tole. Bakka lamatti rakkannee bar. Tole. Kan baratee. Tole. Barumsi sun hin galiniif taakka. Tole. Kan baratee waan barate qaanfate lama. Lama. Kan baratee. Tole. Hawaasa keessaa bahe qaanfate sadii. Lama. Ayyee. Kana sadii walitti qabdeeti. Ayyee. Rakkoo hawaasaa namni si haasa'u hin jiru yoo ati hin haasa'in. Akkan. Rakkoo hawaasaa. Akkan. Laal. Ilmiin. Beekumsi. Lubbuu itti hin qabne. Beekumsaa miti. Akkan. Information. Beekumsi information. Beekumsi. Abaluurraan fuudhee jedhee abaluutti dabarsuudha. Barsiisaan tokko. Erga barumsa tokko sirraa fuudhee ka'e akkatti sirraa fuudhee natti kenne malee waan na barsiise maal qabama? Waan tokko. Yelim dawwaalaa jikko. Lim dawwaalaa jiisa. Ijoo lim dawwaalaa jiinu jalaan ta'inaa dara rabbiidhaati. Deessiftuu aadaan ta'inaa. Waallee babbarachuun gaariidha. Lim dawwaalaa nan badee haadha koo. Barumsi. Tole. Tokkoffaa lubbuu itti hin qabne. Tole. Waan qabu taakka. Tole. Lammaffaa. Tole. Barumsi. Hubannoo hin qabne barumsa ta'uu hin danda'u. Akkan. Sadaffaa. Fahamii jechuudha. Fahamii jechuudha. Understanding. Understanding. Tole. Knowledge miti. Understanding jechuudha. Tole. Barumsi. Hojiin hin argisiifne, akshinii hin qabne, performaansii hin qabne illee barumsaa miti. Kana sadii walitti qabdee naa barate jettee kaatee achi kaatee waan kee haasa'uu dhiisi. Waan ati irraa haasoftu san sirreessuu dhiisee inni maasaa jedhee gamanaa baya. Sheeppii itti goonu haasaa keenya. Kaas. Qottoo haasaa keenyatti firee morkii tolfanna. Ayyee. Biyyi ambaa kana fakkaatti jennee kaane. Alhamdulillah. Maarsitti fakkaate. Moodeelii keenyatiyyuu ilaa naannoo keenyatti namni yeroo baratu naannoon keenya naannoo bunaati miti. Bunnaa boordii malee waan argine hin qabnu. Lammaffaa immoo barsiisaa qofaa agarre astamaariidha siinuyyuu naannoo keenyatti barsiisaan olii eenye kana dhufte. Astamaariidha siinu. Amma gaa moodeeliin biyya keenya naannoo keenya maa inni barsiisaadha. Moodeeliin naannoo keenya maa inni bunnaa boordiidha. Waan kana achi immoo barbaaddee argata edaa kana achi hojii jira jechuu kana oguma 25 darbe kana bicuusii edaa kuni jira jenne malee irra caalaan isaa moodeela. Amma gaa biyya ambaatu kana ta'ee jedhaa wanni nu oolluuf hin jiru maal jennaan keenya yoom kana ta'a inni hawadha. In yoo kaate amma fakkeenyaaf amma namni tokko naannoo keenya buna bite biyyi wal ga'ee maali buna bitamaa inni kaan immoo isa facaasu hin ta'u. Yoo biyyi wal ga'ee barataa ta'e inni barnoonni dirqama waa hunda keessatti. Dirqama ta'e keeti immoo kaan dhiisaa kaan dhiitaa isa kaan hoguma adda addaa agartee inni isa kaan isa facaasu yoo ta'e inni kaan isa haamu ta'e yoo dhufe amma yoo siyaasaa itti galee namni keenya wal ga'eetuma siyaasaa oofna. Itti muuqu ban qabnu waa siin ila siyaasaanii siyaasofsiisaniitiyye si keessaa waan ati taate baran. Mangistuu Hayilamaariyaam waan jedhu jecha Kaarl Maarkis illee akkanuma jedha. Namni ያልተማረ ሰው ከፖለቲካ ነፃ ነው። ማሊፍ ይበቃ ሲያሰቱ ሁሉ የተማረ ሰው ደግሞ ሁሉ የተማረም ሰው የፖለቲከኛ ሊሆን አይችልም። ቶለ ሲያሳ ከነት ፖለቲካል ሳይንስ ይዳይካን ይሳ ቶለ ሳይንስ ይበር እሺ ቦቶሊካን ጋር ከኘቲ ሙዋን ብራት baddaa keessatti bosona gaara keenya keessatti botolikaani nama soba sobuun botolikan jedhamu. Abalu botolikaa dubbataa jennaan jechuudha naannoo keenya. Irra sobduu namaatiin akka sobduu namaa. Sila politikaani saayinsiidha. Political saayinsii jedhama. Uumamaayyuu fiildiidha. Tole boo. Barumsa barnoota. Akkan saayinsiidha. Isiin immoo saayinsiin suni jireenya irra wayyaa oomishuu jechaadha. Tole tole. Jireenya amma jiraattu kana osoo hin ta'in irra bareedduu hogguu dorgomsiiftuuf hogguu dorgomtu ati amma fakkeenyaaf osoo amma qaama siyaasaa tokko taate gaafa dorgomtu maal qabattee dhiyeetta? Bagan hin ta'in. Ka Afrikaati ka. Ka Afrikaa bagan hin ta'in. Osoo addunyaarra ta'e. Silaa mitillee naan hin jedhu namni. Waan dhiyeeffattu qabda. Bagan hin ta'in immoo. Waan dhiyeeffattu qabda. Barumsa akkanatti fooyyessaa. Ikonoomii hawaasaa akkanatti fooyyessaa. Mirga akkanatti eegsisaa. Kana qofa miti waa'een teeknooloojii nama fayyawaana qorannaa baayoloojii. Maanaajmentiin qindeessuudha akkaataa hojii qorannaa qilleensaa kan meetiyoorooloojii waa'ee roobaa faduu kan baddaa gammoojii. Kanas. Silaa siyaasni kana sirreessa. Tole tole. Teeknooloojii sirreessaa maali addunyaa tanarra bari amma fakkeenyaaf waraqaa kana yoo ol fuute. Waraqaa waraqaadhaa miti. Akkan. Waraqaa kana garuu ati. Pileenii godhuu dandeetta. Waan bararu godhuu dandeetta. Fakkeenyaaf kun amma kaameeraami. Tole. Footoo kaasa kun. Tole kaameraadha footoo kaasa. Inaasaas immoo. Kaameraan kun bararuu akka inni danda'u kan gootu maaliin? Barumsaanii Akkanuma hoo. Siyaasaanoo kana fooyyessuuf deemaami. Yeroo darbe uummanni uummatuma amantii Islaamaa hordofanu keessaa firqaa tokko jira firqaa barnoota balfu. Barnoota mormu ateessaa fuuteetiyyati ummata barnootatti kaaftee naan jedhani. Yeroo akkana naan jedhu kana biikkii kiisiidhaa qaba iskiriittoo keemistirii tolche. Yeroo akkana naan jedhu kana kitaaba wayii ofirkaa qaba kitaaba keemistirii tolche. Ilaa bu'aa keemistirii harkatti qabateetiyyi waa'ee barnootaa maaliif biyya ummatatti kaaftaa naan jedha. An ammayyuu waan an ofii dhabe gatii ta'e jennaaniifi miti. Isa qofaa miti. Waan ta'uu qabnu ta'uu dadhabnee as keessaan malee ta'uu hin dandeenyu waan jedhamuufan haqooddannuudhaaf ani jedhanii isa sana jedhe. Namni tokko walga'aa fiiziksii nu baradhaa hin jenne, walga'aa maatimaatiksii nu baradhaa hin jenne, walga'aa hoo wal qooddannee laanni kan wal geenye maal nama inni kaan badaa ibiddaa bira taa'ee gemmoo waarra bilcheessanuu marqaarra kaa'e taa'ee waa'ee poolitikaasa. Fiildii keenya malee botolikaan waan isiin taate nu hin beeknu gaara keenyaa dhufne battii koo. Nu isii keenya haasofne isii keenya kan hin ta'in utuu silaa dhiifne silaa bakka nu geenyu inni facaasu facaase Inni arga oomishu oomishee inni nagadu nagadee inni sagadu sagadee silaa'uu si galee inni wannaan warri Chaayinaa waan jedhu. Tole nagadaa sagaduunis jira immoo beekadha. Warri Chaayinaa waan jedhu. Iskoolaarri warri humni barate qabrii jala jira. Eessa jira jennaan qabrii jala jira jedhe. Tole. Ayyee maa du'anii jennaan osoo fiildii jaraan argin du'ee. Akkanaa. Akkamitti du'ee jennaan. Akkana. Laalamma qabrii jaraa irratti. Profeesar fulaan fulaan jedhanii kan nuti inni dhalatee waggaa 5 du'e, dhalatee waggaa 4 du'e, dhalatee waggaa 3 du'e maxxansanii mi? Tole. Namichi profeesara. Doktora dhalatee waggaa 3 du'e jechuun hiikkaan isaa maaliidha amma gaafiin guddaan. Tajaajila inni kenneen lakkaa'ama malee umrii inni lakkoofsisee nyaate sanii miti karraa lakkaa'amu jecha. Umrii inni nyaate lakkaa'inaa hammam nyaachisee jedha lakkaa'aa jedhaa jiran. Hagam jiraachise, hagam nyaachise, hagam hojjete, hagam moodeela ta'e, hagam biyyaa bu'aa buuse. Ila amma galaasitti namnumti inni himtu baadiyyaa keenya irra caalaan 180 baadiyyaa jiran namiti ijoollee hojii haa qooddannu akkatti qooddannu yoo inni kaan garbuu facaase wal geenyemaaf garbuu facaaf namaa akkas maal ijoollee amma biyya keenya keessatti warri shunkurtii facaasanu samaayii ba'an warri midhaan facaasanu harka duwwaa jiru kana beektaa warri barbaree qotu samaayii ba'e barbareen samaayii baanaan warri midhaan facaasanu harka duwwaa jiru inni boqqolloo facaasu inni boqqolloo facaasu lakkii boqqolloo baafan facaase jedhee boqqolloo achi dhiisee bunatti dhaabe. Bunatti dhaabee ka'e immoo boqqolloo bituutti taajoma. Utuu silaa qooddanne lafa gahaatu jira. Utuu silaa qooddanne ilaa investimentiif danda'ama ijoollee yeroo ammaa kana keessa. Mee warra barate magaalaa dhaqaati ijoollee warri baadiyyaa. Warra maanaajmentii hojjechuu beeku qindeessaati yabbisaa gabbisaati eega warri hammi biyya keessaa hammi jiraachuudhaaf akka qabu. Hammi jiraachuudhaaf bakka qabu hammi jiraachuudhaaf akka qabu. Walitti gurmaa'ee dhaqee silaa wal jala deemee imaama tokko godhatee silaa jala deemee salaate wallaahi bakka tokko numa geenya jedhee yaada. Yoo amma safara keenya biyya keenya keessaa ila warri gimbii namni hammi tokko muraasni tokko buna bitaa miti wal ga'ee buna bituutti tolka. Warri aggaaroo namni hammi tokko buna bituutti tolkaa miti hundinuu wal ga'ee buna bituutti tolka. Modeeluma tokko laalee deema. Maa inni akka kanaa kun akkana akka ijoollee maa yoom salaxannanu yoomiyyi yoom hojii qooddachuu bara isa kaanoo biraa haajomaa jirra isa kaanoo akka hin taanetti jirra hoo qooddannee jenne immoo inni kaan dabtaraa gurguru si galee wal geenye maaf dabtara gurguramaa inni kaan immoo meeshaa makiinaa dhufee intiniin jedhu isumaayyuu immoo magaalaan baadiyyaa baadiyyaan magaalaa keessa wal keessa oofuu hin danda'amu magaalaa hundinuu finfinne. Bar shari'amattu talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin wa muslimaadhaa miti. Ilmiin kuni bari hunduu daa'ii ta'an jenne hunduu sheeka ta'an jenne hunduu wal qabadhaatii barsiisaa ta'an jenne. Akkana kunudha. Amma lamaa ifan jedhaa seera. Amma afaan bunaa deemaa jira miti hundinuu hojii bunaa irratti bobba'ee jira. Waan hojii bunaa hin taane immoo nam tokko quba qabaataan jiru. Wanni hojiin bunaa hin taane maal inni keessa midhaan asandaa boodhaa siichi dhufee barbaaduudha ta'a. Naggaadeen midhaanii nama meeqa jira taakka. Lammaffaa shunkurtii baadiyyaa keenya baadiyyaa keenya bakka ardii shunkurtii baasu ardii qullubbii baasu keessa taa'ee shunkurtiin shawaadhaa dhaqa dhaggeeffadhu fokkuu keenyan sitti hima salphina keenyan sitti hima. Shunkurtii shawaadhaa dhaqee wallaggi maa nyaatama. Maartiin kun baasu isa akka qabuu fi bakka qabu hin jedhaa jira immoo hunda jedhaan jiru. Gariin akkas hin qabu bakkas hin qabu rakkinas qabu waan adda addaas qaba nam tolchees qaba. Rakkoodhuma kanaa wajjin immoo warra akka qabuu fi bakka qabu immoo warri magaalaa keessaa. Inni suuq buutikii yoo bane kee ollaan keenya wal ga'ee buutikii qofa bana. Namni naannoo biraatii dhufe naannoo keenyatti horee galaa jira ijoollee abalu jedhee himuun qabaa. Qubatti qabuun qaba hin qabu kam hin himu ijji duuba akkana kunuudha ijji tabba duubatti waan agarre jaamaa taatu jedhani kan mukaan keessa yaasan. Tiraanispoortiin geejjibni hadha magaalaa roobee jiru yookaanis immoo magaalaa magaalotii biraa jiru roobee yoo wayyaadha bara hanga tokkotti. Dhaggeeffadhu kan siif hin hima. Geejjibni yeroo ammaa kana keessa dirree dawaa keessa jiru nama meeqaa namni keenya kan geejjiba of hirkaa qabu ijoollee. Mee nama meeqa namni baajaajii of hirkaa qabu. Isin la hubadhaasin yeroo dhuma gattaatu jalqaba baajaajii eenyu dhufe situ dura dhaabata ilaali atumti iyyuu nagarta. Maafan karaa bira dhaqaan. Geejjibni hadha magaalaa Jimmaa jiru. Geejjibni magaalaa Beddellee jiru inni Naqamtee jiru inni Gimbii jiru inni eessaa jiru. Atu anii fi ati keessa nama meeqaan keenya jira. Maa hojii qooddachuu maa wallaalle yoo inni kun buna bite walga'ee buna bite. Ijoollee faayidaan bakka ambi biraa achii ka'ee dhufeeti. Sila dallaa hidhuu dhufe. Sila bishaan waraabuu dhufe. Sila buna funaanuu dhufe. Buna funaanuu dhufee abbaa ayisuuzuu abbaa qabeenyaa. Garagalchii maal taane keessatti yeroo ammaa kana keessa naannoo shawaa xiqqoosi wayyaa argisiisaa jirta. Shawaan naannoon xinnoosi. Maal egaa keessaa galata galfachuu hin qabnu. Bicuusi shawaan bicuusi fooyyaa agarsiisaa jirti. Bakka geesseetti hin jenne hin jalqabde hin jedhe mal. Hin jalqabde hin jedhe mal. Maaliif jennaan namni taaksii walisoo arge shawaa wayyoofteetti jechuu hin danda'u. Namni taaksii amboo arge shawaa wayyoofteetti jechuu hin danda'u. Hin danda'u. Hamma ilaa hin beeknaa miti Adaamaa meeqaan keetu geejjiba keessaa qaba. Yoo lakkaa'e keessaan si baasa akkam? Kanaa jennaani hojii haqooddannu. Isuma saniyyuu. Eeyyee. Ilaa. Saampila tokko qofa kenneefi itti deebita. Tole. Fakkeenyaaf hojii hojjennu saniyyuu akkaataa itti hojjennu beekna. Walumaa haa fakkeessinu. Marhaaba. Isuma. Akkanaawo. Walillee haa fakkeessinu. Akkanaawo. Wanuma tokko fakkeenya sii kenna. Qotee bulaa kennaaf kenna amma. Tole. Hektaarri tokko. Tole. Hektaarri tokko. Tole. Fakkeenyaaf boqqoolloo mishingaa. Bu'aa isiniin dhabu mee dhaggeeffadhaas homaan jedhu. Mee hojii haa qooddannu. Waluma fakkaataa sanirraa haasofna. Akkan. Hektaarri tokko yoo facaaste qotee bulaan boqqoolloo miila 70,000 baasa. Tole. Ela. Tole. Boqqoolloo miila 70,000 baasa. Tole. Boqqoolloo miila 70,000 kuni yoo xiqqaate. Kunoo kunoo kunoo. Kunoo qaawwaa. Yoo xiqqaate. Boqqoolloo. Shaayirani. Lakkii boosii bareedu kanan dhugaan qaawwaa gaara keenyaan dhufee quban qabdu ati. Jedhe tibbaa kuwaa seete. Wayi ka as as eeshi. Eeshi. Boqqoolloo kuma miila 70,000. Miila 70,000. Ayyee. Boqqoolloon kun yoo seeraan facaafatte yookaan lama lama dhala yookaan sadi sadi dhala. Akkana kunuula. Boqqoolloon. Akkana kunuula. Lama lama sadi sadi illee dhiisi. Tole. Abareejiidhaani. Tokkoo fi walakkaa tokkoo fi walakkaa haa qabaatu. Tole. Tokkoo fi walakkaa illee dhiisi tokkoonuma tokko haa qabaatu. Tole. Tokko tokko. Boqqoolloo meeqa qabdu? 70,000 qabdu. Ammana. Baay'ee gaarii. Muka 70. Muka 70 qabdu. Boqqoolloo muka 70 kana tokkoffaa. Boqqoolloon fireen tokkichaa qarshii meeqa? Fireen tokkichi amma kun birrii 10. Birrii 10. Karaa irratti yoo waadii birrii 10. Ayyee torban birrii 10 hin gurguri. Torba. Torba birrii 10 70. 70. Amman. 70,000. 70,000. Isaa banaa godhi ilaali. Hayyee. Boqqoolloo kana. Birrii 10. Birrii ila. Fixee gala karaarra dhaabate. Bar birrii tokko ati meeqaan gurguraa jirta beektaa? 10 isaa. Yoo barbaadde yookiin 7 isaa birrii 10 gurguru. Gaayaa. Gaayaadha. Amma tokko 10 minka gurguramu. Akkatti hojjetan isuma sanuu bara akkatti hojjetan barbaachisaadha. Inna Allaha yuhibbu ahadukum idhaa amila amalan an yutqinahu hin jenne. Bara yoo hojjette waanuma qulqulluu hojjechuudha sanillee yoo taate. Isaa basii godha. Hayyee. Boqqoolloo 70,000. Owwa keessa jirraafan bishaan dhugaa jira monarraan ilaalina. Gabaa baaftee yoo gurgurte. Biyya gubaa keessa jedhee ishee. Birrii 100,000 ba'a. Tole ilaa. Dhaggeeffadhu. Ilaal birrii 10 7 yoo gurgurte. Tokko miti 7 yoo gurgurte. Tole. Mukni isaan gurgurama. Tole. Horiitu nyaata. Horiitu nyaata. Yeroo ammaa lafa iyyuu hin bu'u. Sadaffaa ifaajee ittiin qabdu. Tole. Maaliif ifaajee ittiin qabne beektaa? Maaliif ifaajee ittiin qabne? Kaani hojjattee dabootti baaftee ciirtee sirreessiteeti ka hojjattu. Akkana moo akkasii? Akkasii ilaa hedduudhaan hawaasa agarsiisadha. Akkati biyyaan baatti waa hojjetu. Ilaa makiinaan kuni makiinaan kun shaayee keessa deemee gurgura. Makiinaadha halkanii sa'aatiin sa'aatii kana shaayee bakka namni taa'utti qaawwaa kushiinaadhuma makiinaan kun yeroo isin ilaaltan kushiinaa of keessaa qabaa, shaayee of keessaa qabaa, dhugaatii waan barbaachisu keessaa qabaa, hojjettuu 2 qaba. Maashinii bunaan danfisan of keessaa qabaa. Makiinaadha immoo keessi isaa kun saanii dhiqaa maal maqaa isaa distii bukoo wama argee argee keessaa baatee deema. Akkanatti namni hojii qooddatee ittiin duroo mala. Ela warri hojjetu warra hamba biraati warri hojjechiisuu beeku akkanatti hojjechiisa. Kana wantan isiniin jedhee fi warra magaalaa keenya xixiqqoo jirtanuu fi mee boqqolloo waa'ee boqqolloo haasaa jira Sufiyaan. Boqqolloo hisaaba godhee kaalkuleetii godhee baasee buusee yaada kuusee himaa jira. Tole. Kanaafi ati boqqoolloo gogaa yoo hojjettee keessaa guurattee Gabaa fidde birri 20,000tti hin ba'u. Jiidhaa isaa yoo gurgurte jiidhaan isaa 100,000 ba'a. Mukni isaan gurgurama. Ifaajeen sirraa dhaabbata. Guyyaa tokko ayisuuzii fiddee keessa dhaabdee guuradhaa jettee ni biraa deemta. Ilaalaa. Isin hin gubin. Tole. Boqqolloon boqqolloo beeki. Tole. Gaafa addaatellee boqqolloo. Tole. Gaafa asheetaallee boqqolloo. Akkan. Akkamitti fayyadamta? Yeroo kamitti fayyadamta? Yeroo kam qabeenya baasaa? Kan jedhus hisaaba godhuun barbaachisaadha. Bar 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 waan qaanfanne qabna. Baadiyyaadhaa qaaraa gabaadhaa binna. Yeroo ammaa kana keessa Ilubbaabor. Cooraa, Beddellee, Mattu, Goree dhaggeeffadhu. Dambidoolloo waan si keessa jiru hin beekaafani. Jara bakka jara bakkaa fi akka qabu hin jedhaa jirammoo deddeebisee. Maaliif jennaan maaliif warra magaalaatii wajjin ani magaalaan jiran magaalaadhaa gabbaa'een shunkurtii bita. Baadiyyaadhaa dhufee naa wajjin cunqursee shunkurtii bita. Maal maal inuma cabnee ijoolletti koo qophoon keenya maali gaan jedhi malee. Ishee gaa inni qorqoo inni shunkurtii oomishu anaa wajjin cunqursee shunkurtii bita. Isinii galeeraa dubbiin. Eenyuuf oomishamaa? Eenyunni oomisharee? Mee cooraa akkamitti jirta yeroo ammaa kana keessa? Baadiyyaan kee hoo gachi akkamitti jirta? Gadi kottu gaa toobba gadi kottu aggaaroo akkamitti jirta yoo jette immoo keessaa gallaa. Aggaaroo yoo jette immoo hin jedhu asheetiyyuu gabaadhaa bahee bituu jalqabeera. Salphina keenya hin gabbaasaa jira waggaa 20 booda. Salphina keenya hin gabbaasaa jira waggaa 20 booda. Maanuu himtee naan hin jedhinaa ofin himaa jira. Namni takkaa jaallatee of hin silphisu. Gadi baheen maal jenna maa amma yoomitti maa amma yoomitti maa maa ijoo. Ilaa obboleessi kan koo inni tokko yoo inni ka'ee baajaajii gamtaadhaan ilaa namni uqqubii galeeti uqqubii galee obboleessi keenya alana eenyu duroomuu qaba ilaa naannoo tokko keessa ijoolleen limdii wayin isinitti hima waan muuxannoo namaa ta'u. Walgeesseeti ijoolleen alana eenyutu maabara jaarratte nama ijoolleen gara nama 27 turanii amma gara nama 51ti. Maabara jaarratanii birrii walitti fuudhaniiti bara tokko baajaajii 2 bitu. Baajaajiin lamman kuni ijoollee 2 duroomsu keessaa. Kottaa baajaajii 2 akkanatti yoo geejjiba keenya sarkatti galfannee bakkeedhaa ila magaalaan Finfinnee kooti muka tokko keessaa hin qabu. Magaalaa Finfinnee lafee abbaa keenyaa qofa jala jira. Irra keessaa nu hin jirru. Irra keessaa mana namaati. Mana namaatiin Finfinnee kooti jettaadha achi dhaabbatte. Isinii galeeraa dubbiin. Geejjiba waa'ee Oromoo waa'ee maal harkaa qabnaa ijoollee harkaa hin qabnu waa. Harkaa hin qabnu hin jedhe. Waa tokko harka keenya hin jiru hin jedhe. Siyaasaan namni arii warra ilaa yoo inni tokko siyaasa ta'e jalatti agarree ariin keenya seera siyaasaatti illee. Yoo inni tokko keessaa raafuu dhaabe wal geenyee raafuu dhaabna. Yoo inni tokko baajaajii bite wal geenyee baajaajii. Maal inni haasaan akkanaa haasaan maanaajmentii hin qabne. Haasaan ijaaramaa hin taane. Hawaasa ijaaramaa walitti dhufee barataan keenya maaliif barate jennee inni maanaajmentii warra waaqindeessu ta'uu qaba. Kanaa jennaani mee yoo walisoo hadha guyyaa hadhaatti jalqabee maaltu beeka yoo namni tokkotti sababa ta'e an yoon sababa ta'e ijoollee walisoo wal gurmeessite nu hadha nama meeqa abaluun keenya tokko la birmaduu wal ijaartii bara wal amantii wal biratti amanti uqqubii ijaarratti uqqubii ijaarratte eenyutu baajaajii bitataran abaluu bitatu bakka abaluun duroomsinaa kottaa jedhaniiti duroomsu amma gurbaan tokko ijoollee faamilii maatii guddaa rabbitti kenneennaan maqaa abbaa isaatii akaakayyuu haadha isaatti abaluu faamilii jedheeti gar tokkoon buna dhaabe. Buna dhaabe ijoolleen sun gurguddataniiru amma ijoolleen sun abbaa qabeenyaati. Abbaa qabeenya meeqa? Faamilii eenyuun duroomsitu? Isiin durbaa bakka heerumtetti duroomte. Inni dhiiraa bakka hojii hojjetaa jirutti duroome. Nu hadhaa maqaadhumaanii hundi keenya mana ciisneeti keessatti amma mataa filannaan tokko faan dhufee waazarii faazarii maarazariin dhufee akka nama leenjifame waa tokko harka hin jiru. Adduu qullaadha waa tokko gaan jiru gaala addeen qabanu hin jiru. Dhufee lamuu waa tokko harka keenya hin jiru. Akkamitti gamtoomaan wal geenyee ijoolleen ganda keessaa ijaaramtee hayyuu of dura qabattee ilaa amaanaan keenya si bira naafa taa'u. Ilaa gurbaan tokko rabbi irraa haa jaallatu nama 15 ijoollee shawaa nama 15 walitti qabee ijoollee Harargeeti. Ijoollee naannoo Harargee cinaakseen irraa naannoo sanatti galte. Nama 15 ofitti qabee 15 sana irraa galgala galgala mindaas irraa guura ijoolleen 15 ijoollee naannoo shawaati. Ijoolleen naannoo shawaa keessa immoo ijoollee naannoo Finfinneeti. Annan beekaa isinis na beeytanii wal quba qabnaa jechuudha. Gurbaan kuni Ofii isaatii qabeenya qaba. Qabeenya hin qabdaa miti amma maal hojjetaa harta ijoollee naannoo kanaa ijoollee naannoo kanaa malee aan hojii hin galfannee jedhe. Maaliif jennaan guddifachuu kan akkana godhe. Laal ilmoon namaa akka kana abboo. Yaa namticha Harargee yoo jiraatte na agartaa yoo na agarte moo ragaan sii bahi malee an si faarsaan jiru hojii si fakkaatu hojjette. Wama si fakkaatu hojjette. Waan si fakkaatu. Dubbiitu si fakkaata. Dubbiitu si fakkaatee kun har'a haasaan kan ka'e nuun haasa'ullee afaan keessaa namiyaa. Qilleensa irra ooleera miti boriyyi nama tokko naa kaafta naman har'a ijoolleen sun namni 15 keessaa namni 6 abbaa qabeenyaati. Atin na beeyta anis sin beeka. Akkamitti jennaan waa tokko immoo waa namaatti hin buune kan mangistiitti hin buune kan gaayaa lafa koollee jettee falmaan jirtu ijoolleen jennaan namicha kanatu haalaan ofitti qabee mindaa kaffalaaf ba'aa buusifata ijoolleenuma kan ofii malee hojjechiifatu kan ofii malee hojjechiifatu si galee dhufee naannoo Finfinnee kana yeroo qubatu ijoollee naannoo walitti qabate hamma haala qabdu hamma amala qabdu hamma ilmaan nama gaarii taate ofitti qabdee ijoollee keessaa nama 15 warra gartee haddaggeen ta'iin warra gartee amala hamaa hin qabne 15 kana walitti ijaarrate. 15 kana walitti ijaarratee ijoolleen kun makiinaan gizee dhufe nam tokkoon tokko kan jaraati. Gurbaa kana godheef ijoollee keenya ijoollee an beeku ijoollee nu beeytu ijoollee safuu beeytu ijoollee maalummaa uummata ofii beeytu ijoollee maalummaa ijoollee biyyaa akka itti guddifatan beeytu ijoollee naannoo kana walitti qabee nama 15 ijaarrate. Dhaqeetan egaa walitti qabadhee 15 kan kee waggaa dhufu bakka ati geessu qofittiin taa'ee ilaaluu barbaada. Yookaan salphinaan as keessaa baata yookaan immoo nama taateeti as keessaa baata. Ijoolleen sun wantinii gatatti namichuma sanatu iyyuu dirqamaan mindaa ofii gizee galgalatti kennu hin kennu bayasii jedhan adeem sitti hin kennu. Utuu walitti qabuu fi hadhaa eessa akka ati jirtu ijoolleen 6 keessaa duroomte. Dheengaddaree fi hojiin kun jalqabamuun atoo inni jimmatti meeshaa buusifattu. Atoo inni karaa laga daadhii buusifattu. Atoo inni karaa achi gadi karaa Adaamaatii buusifattu. Atoo inni karaa Sulultaatii buusifattu. Hammam tokko qomoo kee ofitti qabdee hojjechiifataa jirta. Maal ta'a akkana jechuun immoo amboo wal buusifataa jira. Ati immoo hoo keetiif eenyuun qabda. Kan keetii yoo ofirraa dhiibde suma dhibdi booddee. Kanaaf hojii haa hirannu. Isa kaan barnootatti ol guddise Sofiyaan. Isa kaan sadarkaa barnootaa fi sadarkaa dagaaginaatti ol guddise. Warri dhaqee sadarkaadhaan hojii hojjettoota warra barate hojjechiifachuu ga'e eenyuun akka hojjechiifachuu qabdan isinuu beeytani. Wanti nuu balfinu, wanti nuu morminu iyyuu kana, wanti nuu iyyinuufuu kana. Kanaa jennaani suuta suuta miila fuudhama waan ta'eef ijoollee keenya bara dhufu geejjibni naqamtee kan eenyu akka inni ta'uu qabu. Durumaallee wayyaadha ijoolleen naannoo sanaallee yeroo garii egaa akka hin taane taate akka haasa'amuu hin taane taatiif malee ijoolleen baakkoo wayyaadha. Naannoo nan jedhaa jiru kun wayyaadha. Naannoo wayyaa hin qabne abaluu abaluu yoon jedhe nan qaanfadha. Maaliif jennaan salphinni kee salphina kooti waan ta'eef. Keessattii dirra du'aan immoo na guba. Keessattii immoo maqaa dhahee kanan dubbadhu dirra du'aan na guba. Ijoolleen biyyaa akki dirra du'aan itti jirtu kuni yoo amma gaa bicuusii kantiibaa bareedaa tokko qabanii kantiibaa biyyaaf yaadu kantiibaa uummatuma hundaaf yaadu kantiibaa saba hunda walitti qabatee deemu qabu wayii waan qaban natti fakkaata akkan dhiyeenya kana argaa jirutti waan wayyaa hojjeta jedhamee yaadama. Kanaaf numti immoo warra bulchiisaa kana qofitti eegaan oollu maal ibboo maal dhumne barboleessoo rabbii jedhaati isinii galaqa maa kanaachi maal jenna gaashii kanaachi ishii gaa inni kuni magaala inni kuni adiidha isinii na jennu dhumne bar. Egeree waggaa kurnan nufu sumatu abbaa manaatiin intala namaatiif kanaafan sitti iyyaa jira. Waa tokko utuu hamban kajeelin ilaa inni geejjib ijoolleen gizee tokko tokko meerre suuqiin keessan ijoollee meerre eenyufaa suuqii qabu. Meerre abaluun keenya eenyufaa geejjiba qabu. Meerre maaluun keenya eenyufaa qaamni biraa dhufee baddaa keessaa dhufee yookaanis immoo gaara sanaa masaraa mootummaatii dhufee sii godhaan jiru kanaafuu. Nga jedhanii ofii jettu iyyadhu diddu dhakaadha jedheen sigataa jedhe namichi soo giddaan. Kanaaf abbaan yaaddata achirratti garuu wal gabbisuun yaada walii kennuun wal tajaajiluun walii guddisuun waliif yaaduun utuu waliin qoonne utuu ganda sana hin jennetu laal yeroo dhuma ijaaramu namni akkuma jiru sheeppii godhameeti ijaarama. Namni gaarii namni hin beeka. Namni gaarii nama gaarii namni hin beeka. Hin wallaalu namni gaariin immoo innaas waliiti wal ijaarte gaaf tokko bakka dhufu waggaa 15 dhufu rakkinaadhaa himachuu hin qabnu hin jedhaan. Waggaa 15 dhufu achi fageessine yoo yaadne bara waggaa 10 keessaan ba'ama. Rakkinaadhaa keessaan ba'ama. Kana jennaani waan kana nu guddifadha. Waaqiran ergaa xumuraatti qabdu hoo jiraate. Ergaan xumuraa baradhaa. Waan barattan hubadhaa. Waan hubattan hojiitti jijjiira. Inni jalqabaa isa kana. Lammaffaa waan hojjettan qulqulleessaa hojjedha. Waan hojjettaniif beeka. Eessatti akka hojjettan Hojjetaa mootummaatiif dhaamsa dhaamu Maaliif akka ittiiti? hojjettan hundi keessanuu. Eela hojjetaa mootummaa yoo ati hojjetaa mootummaa taatee kaate sa'atii dabarsitee seente eenyutu moodeela eenyuuti jedhe Hin beeku. sa'atii haa taa'erte jechuudha. Sa'atii qofaa miti. Afachuuk amma achumarraa kaana iyyuu. Achirraa kaana. Sa'a bahiinsaa. Sa'a shaayee. Sa'a seensaa. Sa'a shaayee. Bahiinsaa. Waraqaa kobbee qalama ittiin barreessan. Lafa kaa'ee deemu. Fuuteen galiin. Fuuteen galiin moodeela naa taataa. Namarraa kadhadhu. Yoo si hanqate namarraa kadhadhu. Gibirii uummataati gibirii rakkataati gibirii rakkataa keessa jira isa sana yaade. Zaman gisiin si kafalu miti. Fuuteen galiin. Fuuteen galiin. Jedhi bara wirta. Kan jedhaan jiru na yeellee. Geessitee bara. Warri mirgaan dhugi jettani harka kana mirgaa baay'ee itti deddeebitan waan ta'eef kaameeraa wagguu garagalchu kanumatti mirga zanni tolfadha hin dagatten jedhinaati. Kaameeraan beektaa? Kaameeraan bitaa godhee mul'isa. Bitaa godhee mul'isa. Bitaa godhee mul'isa. Amma dura wanti kun haasa'amaa ba'e egaa. Haasa'amaa ba'e. Yoo adaree fi kaameeraatti ol baatanii akkuma barbaadan jedha rabbiin isin gaafata. Nu warra ammallee sadarkaa bitaa fi mirgaa waliin beekne miti boo. Ituu wayyoomne maali boo maal rabbii jedhaati. Akkasii sana akkasii. Amantii keessatti lalannee guddanne. Isaaba godhaati. Kan hin jechuu barbaade waan hojjettan qulqulluu. Karaa harki keessan qulqulluu. Sammuun keessan qulqulluu. Moodeela hawaasa Islaamaa. Moodeela Ijaaramuun sun utuu hin badiin. Ijaaramuun akkuma jirutti ta'ee. Egeree eenyuun nama taasifanna jechuun akkuma jirutti ta'ee. Kana keessatti yoo deemtani ofitti amantii yoo qabaattan. Hojii keessan yoo qulqulluu ta'uu beektan. Mataa keessan ol qabattanii jiraachuu dandeettan. Waan qabdaniin bashannanuu dandeettan. Durummaan sammuu keessa jirti. Durummaan qalbii keessa jirti. Hiyyummaanis sammuu keessa jirti. Qalbii keessa jirti. Ani dureessa jettee yoo ofitti himte. An beekaadha jettee yoo beekumsa keessan hin hojjatte. Ati injifachuun kee dhibbarraa dhibbatti beekama. Wanni irraa si dhogginu garuu waa lama qofa. Mallattoo gadi aantummaa. Ani namaa gadi kan jedhu. Ofitti himin kan. Ofitti himin. Ani hin danda'u waan jedhamu. Kana ofitti himnaan laalleeffadhu. Utuu cabinuu cabne. Ufumaa osoon dorgomiin injifatamte. Akkana. Cabdee jirta. Hin danda'u hin jedhin. Hin danda'u hin jedhin. Akkana. Hin jedhamus addunyaarra. Akkana. Lammaffaa. Iigoo kee ofirraa balleessi. Ilaa hogguu nama bira geettu. Hogguu hoogganaa kee waliin hojjettu. Akkana. Hoogganaa kee wajjin hojjechuun bar ulfina malee. Gadaantummaa miti. Gadaantummaa miti. Salphinaa miti. Mallattoo dadhabuu keetiitis Isaa achirraa gadi harkisuuf osoo hin ta'in sadarkaa isaatiin wal dorgomuu isaa ol caaltee argamuu akka bareedaatti hojjettee. Inni immoo balaadha. Inni immoo balaadha yoo inni isaa ol caale rakkoo qaba maaliif beektaa? Namni yeroo yoo leenjifamaa hin dhufin hojjetaan isaa isa caaluu itti gaafatamaatu hin jaallatini. Abbaa rabbii irraa mata godheefi. Obbo Fuwaan nama haasofsiisu nagaan bulaa obbo. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.